Ashama akkam jirtu hordoftoota Urjii Tuubii nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota afaan Oromoo sagalee sadii qaban kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Kanaaf namoonni maatii Urjii Tuubii hin taane barnoota torbanitti yeroo yeroodhaan kan isiniif gadhiifamu argachuudhaaf maatii Urjii Tuubii ta'uudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Namoonni biyya keessaaf biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota herregaa, Ingiliffa akkasumas barnoota afaan Amaariffaa namoonni barachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atu nuuf bilbiluudhaan barnoota keessan akka gaariitti barachuu ni dandeessu. Egaa guyyaa har'aa kana barnoota afaan Oromoo kan torban kana ani isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota afaan Oromoo sagalee sadii qaban kanan isiniif qabadheen dhufe. Namoonni baay'een barnoota afaan Oromoo keessatti jechoota sagalee sadii qaban, sagalee sadii ol qaban dubbisuu keessatti baay'ee isaan rakkisa. Isa kanaaf jechoota armaan gadii kana hunda isaanii tokko tokkoon waliin dubbisaa haa adeemnu. Kanaafi tokkoffaa kanarratti maal jedhaa? Utaalee jedha. Utaalee. U kan jedhu sagalee tokkoffaadha. Taa kan jedhu sagalee lammaffaadha. Le kan jedhu sagalee sadaffaadha. Utaalee. Utaalee jedha. Inni lammaffaan immoo maxinoo. Maxinoo jedha. Maxinoo kan jedhu kuni sagalee sadii qaba. Ma kan jedhu sagalee tokkoffaadha. Xi kan jedhu sagalee lammaffaadha. Noo kan jedhu sagalee sadaffaadha. Maxinoo jedha. Salaata. Salaata. Bararee. Bararee. Qamadii. Qamadii. Qamalee. Qamalee. Walaloo. Walaloo. Salaalee. Salaalee. Meetira. Meetira. Funaane. Funaane. Qaruuraa. Qaruuraa. Dalagaa. Dalagaa. Jabanaa. Jabanaa. Olaanaa. Olaanaa. Booranaa. Booranaa. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf turaa.